saree godhe ምን ማድረግ አለብን? Ana sammuun tiyya na dhukkubde, ana rabbi asiin cinqi, achiin cinqi, asiin cinqi, achiin cinqi. በቃ waan du'e baafate kan gaafatan isaan wanni nama gaddisiisu biyya ormaatti du'uu isaaniitiin nama gaddisiisa. Maal ምን እናድርግ? Araba tanas rabbi ishee haa duguuggachuutti abaarridha. Haa duguuggamtu biyya arabaatu. Muxuxxa jettu. Muxuxxettee kazaan bakka nuti hojii muxuxxenna silaawu. Ijoollee teenya saqaayyaan dhugaa. Uummata rabbiin beekne. Maal rabbi beekan? Rabbiin beekan bara. Otoo rabbi beekan namni ammayyaa nama qalaa. Amma kinoota ana viidiyoo natti hin erginaa, warri viidiyoo siqixxite siqixxite namatti ergitan kun daabboon teessarraa ammoo ayaastu natti hin erginaa. Ana viidiyoo siqixxite siqixxite kinoo har'a akkan jiru laala, akkan jiru na laala, kinoo bu'aa oolee akkan jiru na laala. Intala takka qalamtee viidiyoo ishee natti ergan natti hin erginaa. Ana viidiyoo akkana kalaas shuquxuxuxuxuxu abbo abbo ፈተና ነው ዘንድሮ እኮ። Kanatti hin erginaa, waan siqixxite siqixxite kana natti hin erginaa. Immoo gama natti hin ergin, abdiidhaan kee gabaan bahini. Jinni ilmoo jinni. Natti no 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 kuno wayyaalaa Gondoree fakkaadheera no bijaama birri 20 birri 6 dinaara 10 naa bitu dhabe. Harreen quraa'ina jette jinni laga waraqaan fakkaadha warra bismillaahi. Astaghfirullah, maaliin fakkaadha yoo har ofuma kiyyaa fuudhte shuuf meentan akka jirtu. Innaa lillahi. Harka irraa fe'uun bulle. Harka irraa fe'uun bulle, mataan kiyya akkasuma na joorra bulle dhugaa jiru. Jettanii bakka waayaan ijoollee biyyaa. Silkiin na shini na ila girgirtaatti sirriitti yoo teesse taa'i. Guggubatte ijoolleen teenya jiran. Uummanni Itoophiyaa namaan na'u. Daa'ima xiqqishuu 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 biyyaa ergan kino. Daa'ima xiqqishuu xiqqishuu kan haadha ishiitiin laa ala bultee hin beekne biyya Arabaatti ergu. Birrii aja'anii ani uummanni Itoophiyaa kun uummata bineensa bar. Har'a daa'ima nama kutaa 5 barattu, daa'ima kutaa 5 barattu han kutaa meeqa barattu as ergaa jiran kunoo biyya Arabaatti. Ishiin as dhuftee bishaan hin beektu, midhaan hin beektu, ibidda hin beektu, maal hin beektu. Uma tokko hin beektu, bakka Arabni akka feete gooti. Shinti beetee Arabaa ta'aa jirta jechuudha biyya kanatti dhugaa rabbi. Uummanni biyyaa us jedhee horii uummanni keenya moo ilmoodhaan naatu haati birrii jettee daa'ima ishee kunoo biyyaa baastee biyyaa baastee biyyaa baastee biyya ormaatti makaraa argaa jirti. Amma mucayyoon biyya as biyya Joordaan keessatti duute kun amma tana keessa amma firee baaqelaa takka kan geessu takka maan taatee akka isheen duute hin beeku, maaltu akka ishee ajjeese hin beeku. Daa'ima xiqqishuu xiqqishuu tana akkuma biyyaa bahaa jira nuti gizee nuti biyyaa baanu gifti koo intala irsa dhabaaf ilmoo dhabdee biyyaa baha gizee keenyaa sana. Kan ammaa tun kunoo buttun buttunan jettu kunoo xixiqqishuu xixiqqishuu tana xixiqqishuu xixiqqishuu kana as nutti ergaa jiru. Isaan as dhufanii uma tokko hin beekan, afaan hin beekan, beelannee hin beekan, oobannee hin beekan. Ara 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 ara, carraa uummata Oromoo. Na guba beektu, ani waa'een uummata keenyaa na guba. Saba Oromoo na guba dhugaa. Irra otoo biyya nagaa qabdu ta'e, yeroo biyya nagaa qabdu qabaanne waan biyyaa baanee biyya ormaa kanatti sallaa jarabaa keessatti lukkuu ta'anii dhugaa reeffa isaaniitillee akka itti galchan hin jiru. Nama karaa akkanaas akkana garreen dhugaa waaqayyo. Wanni olii goonu hin jiru, teenyaa gubanne, nutoo gubanne kun nutoo gargaarsa barbaannaa jiru. Ani amma Oromoo biyya tana keessaa na baastu labi, Oromoo biyya tana keessaa na baastu, biyyuma tana keessaa na baastee biyya qabbanaa tokko, bakka biyya qabbana, biyya sammuun kiyyatti boqotu, biyya hirriiba gaarii itti rafu, biyya tana nyaanne nageessaa yaa Oromoo jeetan. Oromoo tana kadhii dadhabe kun waggaa 4 asirraa iyyee dadhabe. Biyyuma na tee nyaanne jiru, biyyuma masoobii tiyya keessaa kutadhee nyaadhu, biyyuma sana nageessa dadhabe. Kiyyaama moodiin kiyya corrobe bar. Sammuun na dhukkube, intala qalamte takka viidiyoo ishiin erganii sammuun na dhukkube yalla. Maaliif akka ishee qalan hin beeku ani. Intala takka irra jetanii albeedhaan kan qalan takka natti erganii, intala majnuun takka natti ergite. Ani viidiyoo akkanaa ilaaluu hin danda'u. Ani viidiyoo akkanaa iji tiyya arguu hin dandeessu. Kunoo biyya Suudi Arabiyaatti jedhanii, kunoo bismillaahi irma hojjetanii akkuma lukkuu qalanitti intala qalan. Viidiyoo sana erganii, kunoo sammuun tiyya na joorte. Kunoo laa akka hoolaan kirdaara nyaattee lafti naan hin kirdaaddamaa jira. Tiyyaa jireenyi tiyyaa naan kirdaadessaa jirti immoo kunoo. Carraa shamara biyya Arabaa. Akkanatti gubattee fiddeet immoo Maammadoo Bildayyuusni kolkollee qoraaliyoon kun immoo birrii ishii nyaate. Albee Arabaatirraa kan hafte immoo birriin ishii nyaatamee mataan ishii joora akkanatti. Uummati ijoo warruma keessanitti hin dawwalina, biyyoo haa nyaatan warrumti keessa sun iyyuu, biyyoo haa nyaattu warri Itoophiyaa jirtu sun. Namaan naani bar, namaan naan uummanni Itoophiyaa namaan noo akaa gurraacha bar. Akaa gurraacha odoo irra teessee fincooftee fincaan kee irra waa isa jiisa hin jiisu. Uummata Itoophiyaa jechuun akkas jechuudha. Akka waan akkatti baala lafaa shamaxxannee finnu kana, bakka baala lafaa shamaxxattu argite. Baala lafaa, baala yoo baarjaafii hin qabaatin bar, baarjaafii yoo qabaatin baarjaafii namaa shamaxxatuu hin dandeessu, hin dhiisu amma namni. Bakka namaan na'u namni Itoophiyaa jiru sun namaan na'u. Namaan na'u, fidi, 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 fidi. Asiin fidi, achiin fidi, asiin fidi. Ebelootu dur rakkate, ebelootti keessaa ba'uu, ebeloo akkas ta'e, ebeloo akkana ta'e, ebeloo akkas ta'e. Dayyuus, dayyuus. Maaloo, maaloo, abboon carraa shamarran biyya Arabaa, dhugaa Waaqayyo gubaa keenya kan. Eenyumaan nuu naanu. Allahu Taalaan gubbaa jiru garuu nuunaa inshaallah. Hin dawwalina, warruma keessa sanii hin dawwalina. Ana mana guggubaa jira jiru. Birrii yoo argatan birriin galeen jedhan. Birrii galchitee bar, haga birriin galutti kino samii samiitti ol nama qaban, kino rifeensa tana sirraa gadi buqqifatan. Kino gaafa birriin galee immoo birriin galee galatoomii antala koolleen jedhan. Maajoo bineensa ta'e namni biyya sanii. Kanaafuu ijoollee koo, kan keenya kana warri Waaqni haa beeku, gubanne. Araboonni bara kanaatis bineensa taate nyaachumaaf nutti fiigan jiran. Carraa keenya kana dhugaa, carraa shamara biyya Arabaa, carraa shamara biyya Arabaa. Seera Maammadoo Dayyuus Baldayyuusni kunis immoo irraa nyaata maallaqa ishee. Maammadoon amma, Maammadoon maallaqa keessan bishaan daffaatti galabbata. Nuti akkatti gubannee finnee isaan akka maallaqa keessan hin nyaanne daffaatti naqaa haa gubatanii. Kanaadhaaf abbaa keenyatu nu ga'a, maa nu guba immoo kan biraa. Bishaan daffisaatu itti gadi galabbata, haa ciinca'u akka hoolaa. Biyyoo haa nyaatu, inni illee birrii keenya nyaata jechuudha. Inni dhiirumti illee nama taatee birrii keenya nyaatti bara. Shuxii. Fakkeessee itti fakkeessee yaa lubbuu, yaa onne, yaa shuxii jedhee haa biyyoo haa nyaattu. Biyyoo nyaatte, ani gubadhe, waan hin haasa'uu hin beeku har'a. Hin erginaa birrii keessan, hin erginaa. Hin erginaa, maatuma haadhuma keessaniif hin erginaa, hin quuftu haati biyya Itoophiyaasis. Xaggabku hattaa fidii malee quufee hin beektu. Bishaan daffaatti naqaa, dhiiruma tana birriin kennina. Misgaanaan beektu, galatoomiin beektu. Siifaa mini abboo heedharaa'oo. Tap tap godhaan irra sammuun tiyya sirriidhaan jirtu anarra. Sammuun na zoore ijoo, sammuun tiyya tun na zoorteetti. Asirraa arabni sammuu na zoorsise, asirraa jireenyi ta'e sammuu na zoorsite, asirraa jireenyi biyya Joordaan sammuu nu zoorsite, asirraan Israa'el sammuu nu zoorsite. Kunoo Israa'el halkan nu raffistu, alikooftarii nurra godhaa bulti, gubanne. Nu teessuma deemna baran. Nu teessa deemna. Biyya galuudhaaf biyyi teenya biyya akkanaati. Gara biyyatti galuu dhabne. Namni biyya jiru namaan na'u. Birriin hin barakattu. Birriin hin barakattu. Barakattu birriin. Birriin hin barakattu. Birriin hin barakattu. Maal jedhanii akka isaan harka bitaatiin nutti kennan ta'ee nuun beeku, gaafa birrii nuu kennan sana. Hin barakattu birriin isaanii jiru. Hin barakattu. Kunoo Itoophiyaa yoo deemte xeefiidhaan bittu, kunoo. Xeefiin 30,000 20 gala jedhan. Maali furmaatimti keenya kun? Amma ani furmaanni tiyya tun na harkaa badde. Furmaanni tiyya tun na harkaa badde. Biyyan galaa? Biyya rakkadhe. As hojjechuuf. As rakkadhe. Ijoollee namarree ani. Baajoo namarree. Namarree ani. Baajoo namuma afaan kiyya haasa'u hin argu. Gadi ba'oo kinoo baangaalii tokko bicha kinoo gaala eega baangaalii ta'e ani malki isaatu hin beeku. Wannoo tokko wannoo karfuusaan tokko kinoo gaala eega naa olitti. Isa malee ijaa hin argu. Innuyyuu torban tokko torban lama uffee sanan arga kinoo. Hoon gadi ba'ee naman argu. Akaacha malee naman argu. Biyya diimaa malee naman argu. Maajoo namarree anoo. Arabuma tanaayyuu argeen beeku oo jaratti tiyya tana alatti arabuma tanaayyuu argeen beeku. Arabumaayyuu argeen beeku kanaan argu bakka jarattuma tanaan arga. Ijoo maaloo. Jiruun kiyya jiruu seetanii jiruun kiyya jiruu miti bara. Qaa gooftaa Yesuus jiruun kiyya jiruu miti. Nama arree. Nama arree. Nama narree ijoo nama narree nama narree. Na ergan biyya kana dhufe ija namaa argeen beeku. Ija namaa argeen beeku iji tiyya nama argiteen beektu ergan biyya kana dhufe. Ergan biyya kana dhufe kana iji tiyya nama argiteen beektu. Iji tiyya ijumti tiyya nama Itoophiyaa ijoo amaaruma sanuyyuu argeen beeku amaaruma sanuyyuu argee afaan isaanii kana nan danda'amaa ijoo እንዴት ነሽ ደህና ነሽ እንጃን maajoo olii ufnee silaa rakkoo olii himan. Nama tokko argu kinoo nama tokko argu. Amaaraan argu maaloon argu maaloo ijoollee Ugaandaan liyyuu argeen beeku wannumaayyuu Keeniyaa argee nama bifa kiyya fakkaatu argeen beeku nama bifa kiyya fakkaatu argeen beeku biyya kana ergan dhufe. Maajoo mana hidhaan jira bara. Mana hidhaan jira noo mana hidhaa. Gadi biyya gadi ba'u biyya diimaa ol ba'u biyya diimaa kana bakka namni biyya kanaa nama nyaachuu nama waan nama nyaatan namatti fakkaataniif nama dubbisan namatti naasa'an. Kinoo maasaa kana amma kinoo maasaan oolee dhufe kinoo laalaa amma ganama deemee maasaa oolee dhufe bishaan obaasee taakiltii kana bishaan obaasee qofforee tamirii kana maaloo kana. Manjuu marhabaa naan hin jedhan. Maali kun? Marhabaa yaa ammoo jedhee ol lallabeetu marhabaa jedhee na laalees mana bira taraa namni biyya kana. Kinoo bareedaa isaa yaamete na yaa ammoo marhabaa jedhan. Marhabteen namaan hin jiru namni biyya kana. Biyya maal akkan jiru Allahu ta'ala naa beeku. Biyya bineensa. Biyya namni isaanii bineensa. Biyya lafti isaanii bineensa. Biyya dachiin isaanii bineensa. Bineensa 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 biyya kana jiraan. Bineensa. Biyya hoo beelatte midhaan itti bitattee hin nyaanne. Biyya hoo dhoobatte bishaan itti bitattee hin nyaanne inni kun bara biyya kun yoo. Amma waan akkana isiniin jedhu amma isinoo dhugaa isinitti fakkaatu amma eessaan dhugaa isinitti fakkaata isinoo. Biyya hoo beelatte illee biddeen amma yaa baandiraa biyya Itoophiyaa yaa baandiraa biyya Itoophiyaa yaa guddicha biyya Itoophiyaa kan biyya zoorsistee biyya saree tana na fidde zoorsisi biyya na galchite na galchi yaa abbe yaa Rabbi yaa Waaqa yaa Waaqa dachii tana dhumte yaa Waaqa samii tana diriirse biyyuma tana keessa na baasi. Akkumatti biyya kanatti na fiddetti biyyuma kana na baasi. Habamboleetti wayitiin biyya kana keessa na baasi walla. Biyyuma sabni Oromoo jiru na geessi biyya tana keessa na baasitu. Bakkuma dubartiin Oromoo jirtu na geessi. Maammadoo mataa dayyuusaa bakka jirullee haa ta'u ilmuma Oromoo haa ta'u jiru. Namuma afaan Oromoo haasa'uyyuudha. Harree anoo achumaan na ga'e yaabbe. Yaa Allahu ta'ala kiyya yaa Rabbi. Atoo na geessa namaaf. Gurraachan jettu diimaan jettu nama hundaafuu na geessa biyyuma tana keessa na baasi biyyuma tana keessa. Maajoo biyyuma tana keessa si haa baasudha. Biyyuma tana keessa si haa baasudha joo. Biddeen erga nyaadhee amata 7 guute ani boo. Buddeena nyaadheen beeku. Maajoo yaa Rabbi yaa Rabbi. I S H I. Jaartii teenyatti namtitti takka iyyuu akka malee rakkatteeti. V I S. Kiristaana isheen. Yaa Waaqa jetti masgiida deemte. Waaqa jedhanis si waaqessani. Yoo waaqa taate rakkoo kana hiiketti ijoo namni yoo rakkate waan hin godhuun qabu bara. Waan godhu wallaalu yaa Waaqa Waaqa jedhanii si yaamanii Waaqa jedhanii si waaqessani. Rabbi jedhanii sitti bu'aa jiranii yaa Rabbi yoo Rabbi taate ati Rabbi rakkoo kana hiiki jette. Jaartiin wahii. Rakkatte ishiin illee ijoo rakkatte. Namni rakkate udaan qeerransaa barbaada jedhan. Akkasii ammaan akkasiin ta'e jechuudha. Joordaan biyya jibbamtuu. Ijoollee Oromoo tana kinoo, yaa Oromootiyya. Hurxubaarallee ta'u naa godhaati. Oromo. Birrii takka walitti guuratu biyya tana keessa na baasa. Kalaas. Eenyuun kan laphee naa kenne? Wayyoo gammee koo, wayyoo saree koo, wayyoo buchee koo, buchullaa koo, saree koo, የኔ ፍቅር፣ የኔ ውድ፣ የኔ መከታ፣ ጋሻዬ፣ ወንድሜ፣ ወንድም አለም፣ birrii takka takka walitti guuratu biyya tana keessa na baasa. Oromoon 60,000,000 birrii takka takka walitti guuratu kalaas biyya tana keessa na baasa. Biyya namni ni jiru na geessa. Wallaa biyya namni jiru na geessa. Wayyoo gammee ko, saruu ko, kalaas gammee kiyya hin gaayisi.